Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya bifti biyyaa ETV Afaan Oromoo irraa saakudha lamarraati har'a haga sa'aatii tokkotti turmaata kan taasisu eegalleetu jira. Odeeffannoowwan keessattuu oolmaawwan mana maree bakka bu'oota uummataa irratti xiyyeeffachuun bifa biyyaa kan simbiraan geenyu ta'a. Mabita Shama fi Taaddasaa Tarafaa odeeffannoowwan kanneen simbiraan gahaa turtii kan taasisnu ta'a hanga xumuraatti turtiin keessan odeeffannoo bifa biyyaa ETV Afaan Oromoo irraa simbira gahu waliin haa ta'u ammoo gara odeeffannoowwan ijoo sa'aatii kanaaf qabannetti kan darbinu ta'a waliin tura. Itoophiyaa keessatti nageenya itti fufiinsa qabu fiduudhaaf aadaan rakkoolee mudatan mariidhaan furuu cimuu akka qabu Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed himan. Fedhii garee fi dhuunfaaf jecha diina biyya diiguu barbaadu waliin dhaabbachuun gonkumaa sirrii akka hin taane Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed ibsan. Akka biyyaatti ji'oottan jaan darbanitti oomishni callaa kumtaali miiliyoona 900 ol argamu Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed himan. Oduu maddeen alaatirraa immoo pirezidaantiin USA Ameerikaa Doonaald Tiraamp dabalii taarifaa meeshaa daldalaa Indiyaa irra kaa'anii turan hir'isuuf murteessuun isaanii himameera. Daawwattoota keenyaa kunneen ijoowwan oduu isaa kanaaf qabanne amma kallattumaatiin gara oduu qabannetti kan dabaru ta'a. Itoophiyaa keessatti nageenya itti fufiinsa qabu fiduudhaaf aadaan rakkoolee mudatan mariidhaan furuu cimuu akka qabu Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed himan. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed yaa'ii kurnaffaa mana maree bakka bu'oota uummataa irratti gaaffiiwwan nageenyaa fi dippiloomaasii miseensota mana marichaa irraa dhiyaatanii fi ibsaa fi deebii kennanii jiru. Mangistuu akkuma bal'ina isaa qindeesseera. Yaa'ii kurnaffaa mana marii bakka bu'oota uummataa gaggeeffame irratti Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed yaadotaa fi gaaffii miseensota mana marichaa irraa dhiyaatanii fi deebii kennaniiru. Miseensonni mana marichaas dhimmoota nageenyaa wal qabatan irratti walitti bu'iinsota naannolee biyyattii keessatti mul'atan itti fufiinsaan furuu irratti hojiileen mootummaadhaan hojjetamaa jiranii fi bu'aawwan argaman maal akka fakkaatu gaafataniiru. ዛሬ በአንዳንድ የሀገራችን አካባቢዎች የታጠቁ ቡድኖች የሰላም ጠንቅ እና የስጋት ምንጭ ሆነው ቀጥለዋል. Har'a naannolee biyya keenyaa tokko keessatti hidhattoonni yaaddoo nageenyaa ta'anii jiru. Mootummaan rakkoowwan jiran karaa nagaan furuu irratti tarkaanfii bu'a qabeessa fudhataa jira. Kanaanis hidhattoonni hedduun gara karaa nagaatti dhufaa jiru. Haa ta'u malee ammas naannoo Oromiyaa fi Amaaraatti rakkoon nageenyaa mul'ataa waan jiruuf baatiiwwan ja'an darbanitti bu'aan argame maal fakkaata? ግጭቶች ግን ሙሉ በሙሉ አልተወገዱም። እውነተኛ ሰላም እንዲመጣ ከተፈለገ ነገኝ ዋራን akka dhufuu yoo barbaadame mootummaan humnoota mufatanii hidhatanii ba'anii waliin qofa osoo hin taane humnoota gurmaa'anii fi waraana hedduu qabanii waliin marii taasisuun maaliif nageenya biyyaa hin mirkaneessu? Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmed gaaffilee nageenyaa wal qabatanii fi deebii kennaniin biyyattii keessatti aadaan mariidhaan wal dhabbee hiikuu dhibuun ka'umsa rakkichaa ta'uu himuun qaamonni guddina biyyattii sodaatanis nageenyi waaraan akka hin jiraannee fi hojjetu jedhan. ኢትዮጵያ ውስጥ የሰላም እጦት በቀጣይነት እየተጋጨን በየተራ እየተጋጨን እንድንኖር ያደረገን ምክንያት አንደኛው Itoophiyaa keessatti nageenyi akka hin jiraannee fi dabareedhaan walitti bu'iinsa keessa akka turru wantoonni taasisan tokkoffaa bartee duraan tureen garaagarummaa jiran humnaan hiikuu yaaluudha. Gochaan kun aadeffamuun haati warraa fi abbaan warraa yoo wal dhaban humnaan abbaa fi ilmi yoo wal dhaban humnaan akkasumas ollaan yoo wal dhabe humnaan hiikuu yaaluu fi mariitti amanuu dhabuun namoonni siyaasaa yoo wal dhaban gara humnaatti deemuun dhukkuba guddaa biyyattiitti baroota dheeraa lakkoofsisedha. Lammaffaan ammoo waggoota dhibbaa oliif nu duukaa kan turee fi seenaa biyyattii keessatti amaleeffatame kan ture baandummaadha. Rakkoon sadaffaa ammoo sodaa diinonni biyyattii guddina biyyattii irratti qabaniif barootaaf hin jijjiiramin jirudha. መቶ ምናምን ዓመታት በሞደርን የኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ በየዘመናት ከኛ ጋር የተጓዘው ደግሞ የባንዳነት አመል ነው። Itoophiyaan karra galaanaa waggoota hedduuf karaa seeraan alaatiin dhabdee jirtu deebisuu fi hojiin dippiloomaasii hojjetamaa jiru maal akka fakkaatu miseensonni mana marichaa gaafachuun walitti dhufeenya dippiloomaasii biyyoota gaanfa Afrikaa cimsuu irrattis mootummaan ejjennoo maalii akka qabus gaafataniiru. ከጎረቤት ሀገራት ጋር ያለን አሁናዊ biyyoota ollaa keenya waliin yeroo ammaatti hariiroon jiru maal fakkaata?
ibsi osoo itti kenname. አመሰግናለሁ። በቀጠናችን እያየን ያለነው የሀያላን ግፊያ naannawa keenyatti dhiibbaa biyyoota guddataniin biyyoota ollaa keenyaa fi Itoophiyaa irra gahaa jiru qolachuuf mootummaan maal hojjechaa jira gaaffii haqaa Itoophiyaan gaafataa jirtu deebii akka argatuuf hojiin dippiloomaasii eegalame maalirra gaheera በምን ደረጃ ላይ ይገኛሉ? ሚኒስትር ሙሚያ አብይ አህመድ ጋንፋ አፍሪካቲ ነገኛ ዋራ ፊዱፊም ወልት ድፌኛ ናናውቻ ጭምሱፊ ጨራን ጋሪን ጅራቹ ሂሙን ቢዮን ናናውቻ ቃሙሌ ብሮ ፈየዱራ ጉድነ ኢሳኔቴፊ ዱርሰ ከኑ አከቀበን ሰከ ከኒሩም የአፍሪካ ቀንድ እንዳይቀደድ የተሰፋ gaanfi afrikaa gargar baqaqsuu fi kan hin hodhamne walitti fiduuf hedduu rakkisaa naannawaa ta'edha. Gargar ba'uuf lammiilee aadaa fi afaan tokko qabu qabna. Tokko ta'uuf ammoo hedduun keenya faayidaa biyyoolessaa keenyarraa bakka biraa jirra. Akka keenya naannawaan aadaa afaanii fi qabeenya badhaatuu qabu hin jiru. Garuu dhimmi bishaan lamaanii naannoo jeeqa. Ollaan isa tokko isa biraaf deeggarsa kennu osoo qabu meeshaa waraanaa daddabarsuutti seene gama kanaan naannawichi hanqina mataa isaa qaba kana furuuf tattaaffii olaanaa taasisaa jirra akka milkaa'us abdii guddaa qabna አንዱ ለአንዱ መከታ መሆን ሲገባው አንዱ ለአንዱ ችግር አስተላላፊ ሆነ በዚህ ምክንያት ቀጠናው የራሱ ውስንነት አለበት ይሄን ለመፍታት ከፍተኛ ጥረት እያደረግን ነው እንደሚሰምር ተስፋ እናደርጋለን ኢትዮጵያንስ ወጎተን ለማን ደርበንቴ ገመ ዲፕሎማሲቲን እንጂፈኖ ፊሚል ካይኖተ ጉርጉዶ ገልሜሱ ሼስ ሚኒስትር ሙሚያ አብይ አህመድ ሂመኔሩም fedhii dhuunfaa fi gareetiif jecha diina biyya diiguu barbaadu waliin dhaabbachuun gonkumaa sirrii akka hin taane ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed gaaffilee miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataarraa faayidaa biyyaalessaa fi ulaa galaanaa ilaalchisuun dhiyaateef deebii kennanii jiru bal'ina oduu kanaatiif Ababaayuu Kafanii. yaa'ii idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa mana marii bakka bu'oota uummata ta'ame irratti miseensonni mana marichaa dhimmoota faayidaa biyyaalessaa wal qabatan keessattuu dhimma ulaa galaana diimaa irratti ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif gaaffiif yaada qabanii dhiyeessaniiru. Faayidaan biyyaalessaa dhimma gonkumaa dabarfamee hin kennamne fi diinaa waliin irratti mari'atamne ta'uu kan ibsan miseensonni mana marichaa faallaa kanaa fi kan nama qaanessuu lammii Itoophiyaa ta'anii fedha dhuunfaa fi garee isaaniif jecha faayidaa Itoophiyaa irratti diinaa waliin kanneen mari'ataa jiranii akka jiranii ibsuun balaaleffataniis nama ani lammii Itoophiyaati dhimmi Itoophiyaa na ilaalatuuf hin jedhu maraaf dhaamsa qaban akka dabarsaniif ministeera muummee gaafataniiru. በብሔራዊ ጥቅም የሚደራደሩ ቡድኖችና ግለሰቦችን በሀገራችን የማየት አሳፋሪና አሳዛኝ ሁኔታ ይስተዋላል። biyya keenyatti karaa nama qaanessuu fi aarsuun gareelee fi namoonni dhuunfaa faayidaa biyyaalessaa irratti diinaa waliin mari'atanii argaa jirra. Kabajamoo ministeera muummee waan balaafamaa kana hundee irraa dhabamsiisuu fi dhimma biyyaa irratti hunduu tokkummaadhaan akka dhaabbatu taasisuuf gama mootummaatiin maaltu hojjetamaa jira. Paartilee siyaasaa fi dhimma Itoophiyaa na ilaallata qaama jedhu maraaf ergaan dabarsitan yoo jiraate የኢትዮጵያ ፍትሃዊ ጥያቄ ምላሽ እንዲያገኝ የተጀመሩ የዲፕሎማሲ ስራዎች በምን ደረጃ ላይ ይገኛሉ? ጋፊን ሀቀ ኢትዮጵያ ዴቢያ ካርገቱ hojiin dippiloomaasii taasifamaa jiru sadarkaa maalirra jira sosochiin diinaa fi baandaa kan gaaffii haqa Itoophiyaatti bishaan naquu fi hiikoo dhabsiisuu taasifamaa jira kaayyoo diinaa kana fashaleessuuf mootummaa fi lammiileerraa hoo maaltu eegama ministeerri muummees deebiitti kennaniiru በሀገር ውስጥ ያለው ባንዳ የቤቱን ምሰሶና የቤቱን የቀለም አይነት መለየት ከመቸገር ይመጣል rakkoon baandaa biyya keessaa halluun manaa adimoo gurraacha haa ta'u isa jedhuuf qabsaa garuu ammoo manicha ofirratti diigaa jiraachuusaa hin beeku halluu adimoo gurraacha kan jedhu irratti wal mormuu dandeenya utubicha jigsuu garuu hin qabnu waan birmadummaa Itoophiyaatti bu'uuraas as deebi'uu qabna galmi kee halluu manaa jijjiiruu yoo ta'e manicha utubaa waliin diiguu hin qabdu. miseensonni mana marichaa ulaa galaanaan wal qabatee faayidaa biyyoolessaa Itoophiyaa danquuf diina alarraa wixxirfataa jiruufis ministeerri muummee ergaa qabanii akka dabarsan gaafataniiru. የኢትዮጵያ የባህር በር ጥያቄም ፍትሃዊ ጥያቄ መሆኑን ዓለም አቀፍ ማህበረሰቡ gaaffiin ulaa galaanaa gaaffii haqaa ta'uu hawaasni idil addunyaa beekamtii nuuf kennee nu cinaa dhaabbataa jira
karaa faallaa kanaan waliigalteewwan gaafii ulaa galaanatti danqaa ta'anis raawwatamaa jiru. Ministeera muummee naannawa gaanfa Afrikaatti wal dhibdeewwan gurguddoo faayidaa biyyaalessa Itoophiyaa fi biyyoota ollaashee akka hin miine mootummaan maal hojjetaa jira? ሚኒስትር ሙሜስ ደቢት ከነኔሩ በዘላቂነት ነገን በሚፈውስ ጉዳይ ላይ ማተኮር ነው። ለዚህ አንደኛው መፍትሄ የማድረግ አቅማችን ማሳደግ wanti nuti gochuu qabnu waan itti fufiinsaan fala waaraa ta'u hojjechuudha. Dandeettii raawwachiisummaa keenya cimsuudha. Qaawwa diinni ittiin nu argatu hunda duuchuudha. Kana dura humni qilleensaa keenya zeerotti gadi bu'ee helikoophtarri keelloo takkittiin keessa socho'aa turte. Hundeerraa irratti hojjannee amma humni qilleensaa keenya xiyyaarota gosa garagaraa 100 ol horateera. ዛሬ በተለያየ ስም የሚጠሩ ከመቶ በላይ አውሮፕላኖች የኢትዮጵያ አየር ኃይል አሉ። ከመቶ በላይ ሰምታችኋል። ከመቶ በላይ ለምንድን ነው ተቋምን ገነባው ያላችሁ እንደሆነ ባንዳው ከማቁሰል አያልፍም። sababni kana goonuuf baandaan nu madeessuurra hin darbuta. Garuu diina baandaarraan as ce'ee nutti aggaamuu barbaadu qophaa'uu qabna. Diina utubaa keenya nu jalatti jigsuu barbaaduuf qophoofnee Itoophiyaa itti fufsiisuu qabna. የኤርትራ መንግስት የኢትዮጵያ መንግስት የውስጥ ጉዳዩን መፍታት ሳይችል ቀርቶ mootummaan Eertiraa mootummaan Itoophiyaa walitti bu'iinsa keessoo isaa dhiisee maal akkamitti dhimma karra galaanaa kaasa jedhee ture. Mallaqa ramadee kan walitti nu buusaa jiru eenyu? Isuma walitti nu buusaa jiru sanas ofirraa dhaabuuf humna guddaa horachuu qabna jechuudha. Itoophiyaa diiguuf warreen itti fufiinsaan mallaqa guddaa ramadanii hojjechaa jiran jiru. Na amanaa. Kana booda abbaan tokkollee Itoophiyaa hin danda'u. Bara sana dabarreerra. Isaan mallaqa isaanii kasaaraa turuu danda'u. Baandaa biyya keessaaf garuu filmaata karaa nagaatti ni deebi'u taanaan karri araaraa keenya yoomiyyuu banaadha. Nuti godaannisa uumuu hin barbaannu. Itoophiyaadhaaf jecha araara taasisaa turreerra. Gara fuulduraas araara taasifna. Filmaata karaa nagaa godaannisa hin uumne kana fayyadamanii ammoo hedduunis deebi'aa jiru. Nuti diina waliin biyya waraanuuf manaa hin baane kanneen jedhan hedduun deebi'aa jiru. ልቤ ታድሷል አእምሮዬ ተቀይሯል ካለ በራችን ክፍት መሆን አለበት ይቅር ለማለት akka biyyaatti ji'oottan jahan darban oomishni callaan kumtaal miliyoona 900 ol ji'oottan jahan darba keessa walitti qabamu ministeerri muummee Abiy Ahmed himanii jiru. Bu'aan argames itti fayyadama teekinooloojii qonnaan bultoonni biyyattii waggoota muraasa dhuunfataatii dhufan dabaluu isaatiin jedhaniiru. Mootummaan jiruu fi jireenya hawaasaa fooyyessuuf rakkoolee adda baasuutiin hojjechaa akka jirus ministeerri muummee Abiy Ahmed gaaffii dhiyaateef deebii kennanii jiru. Mabeet Tashoomee bal'inasaa qopheessiteeti. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed raawwii hojii baatii jahan darbanii mootummaa federaalaa kan bara bajataa 2018 ilaalchisuun miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa fi gaaffiiwwan dhiyaatanii fi yaadota kaaniif deebii kennanii jiru. Haaluma kanaan akka biyyaatti dameen qonnaa bara kana 7.3 galmeessuudhaa fi akkasumas immoo callaan kuntaalli biiliyoona 1.3 akka argamuuf karoorfamee hojjetamaa jira jedhan. Kanaanis ji'oottan jahan darban keessa callaan kuntaalli miliyoona 900 ol argameera jedhaniiru. ግብርና የዚህ ዓመት እቅዳችን እንደምታስታውሱት 7.3% እድገት እናረጋግጣለን። ደሜ ቆናቲን በረከና ካሮሪ ኬኛ ጉዲና ዲቤንታ 7.3 ገልሜሱዳ ጫላ ኩምታለ ቢሊዮን 1.3 ካሮርሲኔራ ጆተን ጃን ደርበን ጫላ ጉዳ የሮቲ አርገነ ዋንቴፍ ጫላ ኩምታለ ሚሊዮን 1.9 ፊ ሚሊዮን 99 ኦል ሰሳቡ ደንደኝራ kunis karoora keenya waggaa irraati dhibbeentaa 78 kan uwwisudha. Keessaayyuu oomishaaleen midhaanii hortikaalcharii fi jirbiin karoora keenya waggaa keessaa dhibbeentaa 79 ol galmaa'uu danda'ee jira. Ji'oottan jahan darban kana cimsinee yoo itti fufne kan yaanne ol milkeessuu dandeenya. ካሰብነው በላይ ማሳካት እንደሚቻል መገመት አያዳግትም. kunis idaama teekinooloojiiwwan qonnaan bultoonni biyyattii waggoota muraasaa as hidhataniin kan wal qabatu akka ta'es qorannoodhaan bira gahamuu ibsanii jiru. 2010 ኢትዮጵያ 4700 ገደማ ትራክተሮች ነበሯት። ኢትዮጵያ keessa bara 2010 tiraaktaroota qonnaa 4700 qabdu amma gara 27tti guddateera. Kombaayinoorri oomishaa qulqullina sassaabuu danda'an
8,700 oltu biyyattii keessatti argama. Kun ammoo oomisha yeroon sassaabuu fi qisaasama oomishaa hambisuu gaheen isaa guddaadha. Paampii bishaanii qonnaan bultoota dhuunfaa harka jiru 200,000 fi 80,000 ol qaqqabee jira. Kun jijjiiramni inni jireenya qonnaan bultoota dhuunfaa irratti fidu guddaadha. Tilmaamuudhaafis salphaadha. Kana malees bu'aa qorannoo taasifameen dandeettii oomishaa kilaastara facaasuu fi itti fayyadama teekinooloojii irratti jijjiiramni qonnaan bultoota biyyattii irratti mul'ate olaanaadha. Kana malees oomisha xaa'oo irratti adeemsi xaa'oo uumamaa qopheessuu dabalaa dhufuun isaa akkasumas kunuunsii fi eegumsi qabeenya uumamaa bal'inaatiin hojjetamaa dhufee jira. Kana malees lafti kanaan dura misooma hin turre misoomsu maaddii guutuu qonna bonee fi inisheetiiviiwwan qonnaa walitti daamuutiin qonna biyyattii fooyyessuuf jira. ኢኒሼቲቮች ተደማምረው ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን የግብርና ሂደት በከፍተኛ ደረጃ አሻሽለዋል። Oomishtummaa qonnaan bultootaa caalmatti bu'aa qabeessa taasisuudhaa fi xaa'oo irratti bal'inaan hojjetamaa akka jirus ministeerri muummichaa kaasanii jiru. Mootummaan rakkoolee hawaasni bal'inaan kaasaa jiru keessaayyuu rakkoo dhiyeessii mana jireenyaa irratti xiyyeeffachuun mootummaan dhuunfaan akkasumas ammoo abbootii qabeenyaa waliin ta'uudhaan hojiin bal'aan hojjetamaa jiras jedhaniiru. ቤት ችግር አለ የተባለው ትክክል ነው። Rakkoon mana jireenyaa gaaffiin ka'uun sirriidha. Imaammata misooma manaa yeroo dhiyootti raggaasuun keenya ni yaadatama. Waggoottan 5 dhufan keessatti manneen miiliyoona 1.5 ijaaruudhaaf karoorfamee jira. Mootummaan fi dameen dhuunfaa waliin ta'uudhaan ijaaruu qabna jennee hojii babal'aa eegallee jirra. Gama biraatiin rakkoo kana furuudhaaf hojimaanni morgeejii biyya keessatti hin jiru ture. Kana jechuun namni mana ijaarsisuu barbaaduu fi baankii waliin galuudhaan mana ijaaruu yoo ta'u sirna kana diriirsuuf hojjetamaa jira. Kanaafis rakkoolee dhiyeessii ijaarsa manaa irratti hin mudatan furuudhaaf dhiyeessii sibiilaa simmintoo irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Kana malees mootummaan kanneen teekinooloojii diizaayinii 3D deeggaruun yeroo gabaabaa keessatti kan hojjetan hojiirra oolchuuf hojjechuu irratti argama. የቤት ግንባታ ከፍተኛው ፈተና ግብአት ነው። Daawwattoota keenya hordofaa kan jirtan TV Afaan Oromoo irraa bifa biyyaa odeeffannoo keessattuu oolmaa mana maree bakka bu'oota uummataa irratti xiyyeeffatan simbiraan gahaa jirra itti fufee jira. Filannoon ijaarsa biyyaatiif bu'uurri kan itti kaa'amuu fi hirmaannaan lammiilees kan itti mirkanaa'u waan ta'eef qaamni hunduu milkaa'ina filannoo waggaa 7ffaa milkaa'ina filannoo waliigalaa 7ffaadhaaf qooda irraa eegamu baachuu qaba jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed. Mootummaan filannoo haqa qabeessii fi dimokiraataa ta'e akka adeemsifamuu fi qophii barbaachisaa taasisuu Dr. Abiyyi Ahmed ibsanii jiru. Seenaa Sangirmaa dabalata qaba. Gaaffilee miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee 9ffaa bara hojii 5ffaa irratti ministeera muummee Abiyyi Ahmediif dhiyeessan keessaa tokko dhimma filannoo waliigalaa 7ffaati. Filannoon haqa qabeessii fi dimokiraatawaa ta'e akka adeemsifamuu fi nageenya amansiisan akka mirkanaa'uuf dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadanii fi hojiilee gama kanaan mootummaan hojjetaa jiran ilaalchisuun miseensonni mana marichaa gaaffii isaanii dhiyeessaniiru. ምርጫው ሰላማዊ ነፃ ፍትሃዊ filannoon naga qabeessa bilisa haqa qabeessaa fi lammiilee hundaa biratti amanamaa akka ta'uuf akkasumas sababa rakkoo nageenyaan akka hin gufanneef hojiilee gama mootummaatiin hojjetaman irratti osoo ibsi kenname. መንግስቶ ይህ ሰላምን ሳያረጋግጥ mootummaan nageenya osoo hin mirkaneessine gaaffii misoomaa irra deddeebi'an kaan gaaffii hulaa galaanaa filannoo milkaa'aa fi marii biyyaalessaa akkamiin fiixaan baasuu danda'a. Gaaffilee miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa biraa ka'aniif deebii kan kennan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed filannoo waliigalaa 7ffaan rakkoo tokko malee yeroo isaa eeggatee kan adeemsifamu ta'uu ibsaniiru. አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የሰላም ሁኔታ ባለፈው ካለው በእጅጉ እየተሻለ ነው። haalli nageenyaa amma Itoophiyaa keessa jiru isa kana duraa caala baay'ee fooyya'aadha. Filannoon ni adeemsifama. Filannoon naga qabeessa ni ta'a. Qaamoleen filanicha keessatti hirmaatan fayyadamtoota ni ta'u. Warra keessatti hin hirmaanne garuu yoo xiqqaate waggoota 5f ni gaabbu. Filannoon ijaarsa biyyaaf bu'uurri kan itti kaa'amuu fi hirmaannaan lammiilee kan itti mirkanaa'u ta'us Dr. Abiyyi Ahmed dubbataniiru. ምርጫ ድምጽ የሚሰጡ ዜጎች እንደ ጡብ ናቸው። lammiileen sagalee isaanii filannoodhaaf kennan akka dhaabaa manaati. Paartilee filannoo keessatti hirmaatanii ammoo akka dagalee manaati. Kanaafuu filannoo jechuun mana dhaaba manaa miiliyoonotaan lakkaa'amuu fi dagalee manaa 50 oliin ijaarame jechuudha. Namoonni hedduun dhaaba manaaf bu'uura hin kaa'an yoo ta'e kanneen filatamuuf hirmaatanis dagalee manichaa hin keenye yoo ta'e mana cimaa ijaaruu hin dandeenyu. Filannoon baranaa naga qabeessa, haqa qabeessaa fi hunda hammataa ulaagaalee hundaanuu filannoowwan kana dura adeemsifamanii caalaas fooyya'aa akka ta'u xiyyeeffannaan hojjetaa jirra. Ammaan kanayyuu ministeeronni hedduun rakkoolee jiran sakatta'uuf naannolee adda addaa jiru. Ani filannoon fooyyee ni adeemsifaman jedha. Qaamoleen tokko tokko garuu yaaddoo qabna jettu. Deebiin ani uummata Itoophiyaatiif qabu filannicha bu'aa isaatiin haa madaalluudha. Ani gama kootiin sagaleen miseensota
mana marii kanaa amma 5 yookaan 10 ta'ee dhagahamuu dachaa 5 fi 10 guddatee ni dhagahama jedhee namana akka akkas ta'uun barbaadas. filannoo waliigalaa torbaffaa adeemsisuun yaadolee danuu ijaarsa biyyaaf oolchuuf kan hojjetamu ta'uus himaniiru. በእርግጠኝነት ግን አሁን ካሉ ሰዎች 5-10 እጥፍ namoota amma jiranii kana caalaa sagaleen dachaa 5 yookaan 10 mana marii bakka bu'oota uummataa kana akka dhagahamu shakkii hin qabu. Mootummaan kun akka ta'uuf ni hojjeta. Dirree bal'isuu qofa osoo hin taane hojii kooti jedhee hojjeta. Kun nu barbaachisa. Walgahii har'aa kanaaniyyuu yaadoleen tokko tokko akka malee kan harkifaman yoo ta'e illee galtee barbaachisaa ta'ee argannee jirra. Jiraachuun keessan nu fayyada malee miidhaa hin qabu. Keessumattuu Itoophiyaadhaaf sagalee adda addaa keessummeessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu xiyyeeffannaan irratti hojjenna. የምርጫ ወቅት በንጽጽር ከቅድመ ምርጫ በተሻለ ሁኔታ ተፎካካሪ ፓርቲዎች የሚዲያ እድል የሚያገኙበት ወቅት እንደሆነ ይታወቃል። ሆኖም በአሁኑ ወቅት ወይተ filannoo isa kan filannoon duraa caala paartilee morkattootaa carraa miidiyaa fayyadamuu argachuu akka qaban ni beekama. Haa ta'u malee yeroo ammaa haala kanarraa adda ta'eetiin miidiyaaleen uummata qophii fi adeemsa filannichaa sirriitti gabaasuu caala callisa filataniiru. Sababni kanaa maal akka ta'e osoo ibsi kenname. ሚዲያ በሚመለከት እስከማውቀው ዝግጅት አለ። የሚቀር ነገር ካለ ምክር ቤቱ የሚዲያ ተቋማት ጠርቶ አቅጣጫ መስጠት ይችላል። ሚዲያ ilaalchisuun yaadni kee akka nani beekutti qophiin ni jira. Wanti hafee yoo jiraate manni marichaa dhaabbilee miidiyaa waamuudhaan kallattii kennuu ni danda'a. Miidiyaan hunda tajaajiluu qaba. Dhimmi miidiyaa kun garuu akka mootummaa kanaan duraa kan to'annu natti hin fakkaatu. Sababni isaas miidiyaan tokko qofa osoo hin taane qaamni hunduu miidiyaa harkaa qaba. Bilbilli hundi keenya harkaa qabnu miidiyaadha. Miidiyaaleen hawaasaa hedduudha. Kan uummata bira ittiin geenyu baay'ee kadhachuu qabna jedhee hin yaadu. Kana jechuun dhimmi miidiyaa akka kana duraa waan nama yaaddessuu natti fakkaatu. Ta'us garuu miidiyaaleen mootummaa haala hunda hirmaachiseen hojjechuu qabu. Kallattiin jiruus kanadha. Rakkoon yoo jiraate ammoo gama keessaniin sakatta'uun gaariidha. Baroota filannoon gaggeeffamanitti guddinni dinagdee biyyootaa hir'achuun kan baratame yoo ta'e illee guddinni dinagdee Itoophiyaan galmeessaa jirtuu fi galmeessuuf karoorsitee irratti hojjechaa jirtu mootummaan waadaa uummataaf gale hojiitti jijjiiruuf kutannoo qabaachuu isaa kan mirkaneessu ta'us ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsaniiru. mootummaan qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf barnoota sadarkaa gadii fi ogummaa irratti xiyyeeffatee hojjetaa jira jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed. Riiformiin damee fayyaa irratti hojjetamee bu'aa fiduus kan himan ministeerri muummicha gaafii miseensota mana maree bakka bu'oota uummataaf dhimma fayyaa irratti dhihaate irrattis yaada kennanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed gaaffilee miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa irraati dhimmoota hawaasummaa barnootaa fi fayyaa irratti ka'aniif deebii kennaniin keessattuu hojiin barnootaa biyyattiitti kennamaa jiru. Mootummaan yeroo ammaa kana barnoota yuunivarsiitii irratti kan xiyyeeffate osoo hin taane barnoota sadarkaa gadii irratti fi ogummaa irratti akka xiyyeeffate dubbatanii jiru. Gaaffilee miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa irraa dhiyaatan keessaa tokko rakkoo barnoota irratti Itoophiyaa mudatee keessaa ba'uudhaaf mootummaan xiyyeeffannoo akkamii kennee hojjetaa akka jiru miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa gaaffii dhiyeessanii jiru. kabajamoo muummicha ministeeraa walumaa galatti rakkoon damee barnootaa keessatti mul'atu bu'uura irraa furuu fi ijaarsa dhalootaa akka milkaa'u hojiileen hojjetamaa jiran. Gaaffilee miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa fi hojii mootummaan hanga ammaatti hojjete irratti ibsa kan kennan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed adeemsi baruuf barsiisuu fi sirni barnootaa biyyattii yeroo dheeraa bifa wal fakkaataa ta'eetiin deemaa kan ture. Mootummaan amma yuunivarsiitii keessatti jijjiiramoota fiduudhaaf hojjetaa jiraatus xiyyeeffannaan mootummaa barnoota sadarkaa gadii irratti akka ta'e dubbatanii jiru. የትምህርት ስርዓቱ ግን የዛሬ 100 ዓመትም በክፍል ውስጥ መቀመጥ ነው። dhimmi sirna barnootaa waggaa 100 duras barataan daree taa'ee harka baasee gaaffii gaafachuudha. Amma yeroon isaa adeemsa kana hin keessummeessu. Har'as sirni barnootaa sanuma of hin jijjiirre. Nuti garuu ammatti hojjechaa kan jirru qulqullina barnoota yuunivarsiitii fooyyessuudha. Barsiisanis barataanis kan beekuu qaban namni beekumsa bilbila isaa irraa argatu dhaabbanni kamiyyuu isaaf hin kennu. Addunyaa jijjiiramaa kana keessatti barataan ga'umsa qabu jechuun nama odeeffannoowwan garaagaraa sirnaan sakatta'ee beekuu fi carraa biyyattiin qabdu irratti beekumsa qabu furmaata dhiyeessu waan ta'eef akka kanaan dura yuunivarsiitii waggaa 4 ta'anii barachuu fi barsiisuu qofaa irratti beekumsii fi ga'umsi akka hin argamne dubbatanii jiru. ማተኮር ያለብን ዩኒቨርሲቲ ላይ አይደለም። ማተኮር ያለብን ኤርሊ ቻይልድ ኤጁኬሽን ላይ ነው። ታዳጊዎች ላይ አበክረን ብንሰራ የዛሬ 20-25 ዓመት ሊወዳደር የሚችል ትውልድ ይፈጠራል። akkuma gaaffii keessan irratti ka'e lammiilee barumsaan gahoome horachuuf yuunivarsiitii irratti xiyyeeffachuun hin qabnu. Akkuma jettan nutis barnoota daa'immanii
idileen dura guddattoota irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Yoo guddattoota irratti amma xiyyeeffanne waggaa 20 fi 25 booda jijjiiramni dhufuu danda'a. Kanaaf investimentiin amma barnoota irratti taasisaa jirru rakkoo barnoota biyyattii kun ni danda'ama jennee hojiitti seenneerra. Waggoottan 6 darban manneen barnootaa oolmaa daa'immanii 34,000 ol ijaarreerra. Daa'imman miliyoona 4 Itoophiyaa keessatti naannoo isaanitti barataa jiru. Abdiin Itoophiyaa isaan kana. Ijoolleen ganama daa'imummaa isaanii irraa eegalee barsiifnee guddisne addunyaa boruu keessatti kan dorgoman ta'u. ዛሬ ኢትዮጵያ ውስጥ ከ4 ሚሊዮን በላይ ህፃናት በየሰፈራቸው በመዋለ ህፃናት ይማራሉ። ገመ ብራቲን ሪፎርሚን ደሜ ፈያ keessatti taasifame hanqina qorichaa fi bu'uuraalee misoomaa mootummaan hojii hojjetaa jiru irratti miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa gaaffii dhiyeessanii jiru. ከመድኃኒትና ከሕክምና መገልገያዎች ከላቦራቶሪ ኤጀንቶች አቅርቦት አንጻር የሚታዩ ችግሮችን ለመፍታት ምን ታስቧል? Dhaabbilee fayyaa keessatti hanqina dhiyeessii qorichaa fi meeshaalee yaala fayyaa furuudhaaf maaltu hojjetamaa jira? Riiformiin damee fayyaa biyyattii keessatti hojiiwwan gurguddoo hojjetaa kan turee fi hanqinoota hedduu damee fayyaa keessaa kan fure ta'uu dubbatanii hanqinaalee qorichaa fi bu'uuraalee misoomaa damee fayyaa keessa jiru furuudhaaf waggoottan darbanii fi baatiiwwan 6 darban hojiin hojjetamuu dubbatanii jiru. ጤና በሚመለከት እንደተባለው የምርት ችግር መድኃኒት ላይ አለ። ከጥቂት ዓመት በፊት 8% እናመርት ነበር ለሎካል ፍጆታ አሁን 42% ደርሰናል። Fayyaa ilaalchisee qoricha irratti hanqinni jira. Waggaa muraasa dura qoricha nu barbaachisu 8% ufumaa oomishna. Bara kana 42 oomishuu dandeenyeerra. Raabsan isaas hanqina qaba. Riiformiin fayyaa furmaata fideera. Haadholiin dhaabbilee fayyaatti da'an 37 kan ture amma 61 dhaqqabeera. Garuu riiformichi furmaata fidus hojii guddaatu nu eeggata. Bajeta ilaalchisee bajanni damee fayyaa wal keessa jira. Garuu gaaffii ka'eef bajetas dabalaa deemna. Ijaarsa dhaabbilees babal'isaa ni deemna. ጤናን ከሞላ ጎደል ሪፎርሙ ውጤት ያስገኘ ቢሆንም ገና በጣም በርካታ ስራዎች ግን ይጠበቅብናል። ገመ ብራቲን ቫይረሲ ማርበርግ ላልቺሴ ሞቱማን ተርሲሞ ቀቡቲን ደፌ ባቲ ሰዲ ኬሰቲ ቫይረሲ ከነ to'achuusaas ibsanii jiru. Kaayyoon ijoon fooyyessa dinagdee gooroo cabinsa dinagdee tasgabbeessuu ta'uu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed himanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed gaaffilee miseensota mana maree keessattuu dhimmoota dinagdee wajjin wal qabsiisee ka'aniitiif ibsaa fi deebii kennanii jiru. Wasanee Amaara bal'inasaa qindeessiteetti. Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa waggaa ja'affaa gaggeessee jira. Walga'ichaanis miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa yaada fi gaaffii dhiyeessaniin hojiilee qaala'insa jireenyaa salphisuuf hojjetamaa jiranii fi rakkoo hojii dhabdummaa waaraan furuuf hojjetamaa jiran gaafatanii jiru. በአገሪቱ ያለው በጣም ከፍተኛ የዋጋ ንረት qaala'insi jireenyaa mul'atu idaan alaa fi hanqinni sharafa alaa mudatu akkasumas hojii dhabdummaan dargaggootaa ni mul'atu. Rakkoolee kanneen keessaa hojii dhabdummaa dargaggootaa ni mul'ata. Rakkoolee kana furuuf maaltu hojjetamaa jira? ድህነትና ኋላ ቀርነት ለዘመናት ኢትዮጵያን እግር ከወርች ጠፍረው የኖሩ ችግሮች ናቸው። Hiyyummaa fi duubatti hafummaan yeroo dheeraaf Itoophiyaa qoraa turaniiru. Keessattuu cabinsi dinagdee Itoophiyaan gara fuulduraatti akka hin tarkaanfanne ishee taasisaniiru. Rakkoo kana furuuf mootummaan hojiiwwan bal'aan riiformii dinagdee gooroon taasisee bu'aa olaanaa fideera. Ta'us qaala'insi jireenya lammiilee galii gadaanaa argatanitti ammas qormaata guddaa itti ta'eera. Rakkoolee kana furuu fi gara fuulduraatti waaraan tasgabbeessuuf maaltu hojjetamaa jira kan jedhu irratti ibsa osoo laattanii. የኢኮኖሚ እንቅስቃሴያችንን ለማሳለጥና የኑሮ ውድነትን ለማቃለል መንግስት በመሰረታዊ አቅርቦቶች ላይ ያልተቋረጠ ድጎማ እያደረገ mootummaan sochii dinagdee galame galmaan ga'uu fi qaala'insa jireenyaa hir'isuuf dhiyeessii bu'uuraa irratti deeggarsa taasisaa jira. Kana keessaa deeggarsi boba'aa irratti taasifamaa jiru olaanaadha. Ta'us dabalii ji'a ji'aan boba'aa irratti taasifamuu fi rakkoo dhiyeessii irratti mul'atu irratti ibsa osoo nuu kennitanii. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gaafilee miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa irraa ka'aniif ibsaa fi deebii kennanii jiru. Dr. Abiy ibsa isaaniitiinis kaayyoon fooyyessi dinagdee gooroo hojiirra oole keessaa inni duraa fi olaanaan cabinsa dinagdee tasgabbeessuu ta'uu eeranii jiru. ባለፉት ጥቂት ዓመታት ኢትዮጵያ ውስጥ ሲሰራ የነበረው
የኢኮኖሚ ሪፎርም waggoottan muraasa darban riiformiin diinagdee Itoophiyaa keessatti taasifame kaayyoo inni guddaan cabiinsa diinagdee furuudha. Rakkoo gama diinagdee gooroon muudate sadarkaan furuudha. Inni lammataa diinagdee Itoophiyaa qonnaan durfamuun rakkoo keessa jiru keessaa ba'uu waan hin dandeenyeef kallattii diinagdee garagaraa hordofuun guddina qabu milkeessuudha. Kana jechuun magaalaa fi baadiyyaatti seektara kamirrattuu jijjiirama namarratti mul'atuu fi dhiibbaa dhaloota irra gahaa ture hir'isuu karaa danda'amuun guddina mul'atuudha. Inni sadaffaan Itoophiyaan waggoottan 15 fi 20 darban sababa piroojektootaa jedhuun liqaa humna olii liqeeffachuun liqaan fudhatames wanta yaadameef osoo hin oolin biyyattiin rakkoo guddaa keessa galtee turte hir'isuudha. Kaayyoo kanaa fi kanneen biroo milkeessuuf diinagdeen gooroo hojii eegale seenaa Itoophiyaa keessatti bu'aa olaanaa galmeessiseera. በኢትዮጵያ ታሪክ አመርቂ የሚባል የኢኮኖሚ ውጤት የመጣበት ዘመን ነው። በረከና ራጋ ዳበኒ ማለቃ አዱኛ ካኤን ጉዲኒ ጂዲፒ አፍሪካ የሮ ጀልቀባፍ ኤሽያራ አከጫሉ ከነገርሲሱ ተኡ ከኒመን ዶክተር አብይ ከሮር ኢትዮጵያን ፓርላማፍ ገልቼ ዲቤንታ ሰገልጥቋ ለመተኡስ ገራ ዲቤንታ ኩደንጥቋ ለማቲ ኦልጉዲሱስ ኤረኒ ጅሩ ዘንድሮ በ2026 እንደ አይኤምኤፍ ፕሬዲክሽን ከሆነ Barakana akka ragaa dhaabbata maallaqa addunyaatti Afrikaan yeroo jalqabaaf guddina biyyoota Eeshiyaa irra fooyya'aa ta'e akka galmeessistu raageera. Kan Itoophiyaa yoo fudhanne ammoo karoorri paarlaamaaf galchine guddina dhibbeentaa 9.2 ta'us gama baatii 9 keenya bu'uura taasifachuun gara dhibbeentaa 10.2tti fooyyessineerra. Dhaabbanni maallaqa addunyaa ammoo Itoophiyaan bara kana guddinni ishee dhibbeentaa 9.3 ni ta'a jedhee raageera. Raagni nu gidduu fi dhaabbata maallaqa addunyaa gidduu jiru dhibbeentaa 1 gadi. Kuni Itoophiyaan waggoottan 20 fi 30 nan guddadha jettee karoorri baaste yoo xiqqaate dhibbeentaa 2 fi isaa ol garaagarummaa ni jiraata. Kana qofa osoo hin taane gama boordiin taasiseen riiformiin diinagdee gooroo Itoophiyaatti taasifame kun kan eeggame olitti bu'aa akka galmeessise ta'uu ifatti riippoortii baaseera. ይበል ይጠንክር የሚባል ብሎ በይፋ ሪፖርት አውጥቷል። ሪፎርሚን akka biyyaatti keessattuu gama baankii biyyaalessaan taasifame humna investoroota dabaluu fi gahee olaanaa ba'achuus eeranii jiru. ሪፎርሙ ያጠነጠነበት ያተኮረበት ዋናው ኤሪያ ሪፎርሚchi kan irratti xiyyeeffate inni guddaan baankii biyyaalessaati. Mootummaa qofa dhaabbilee faayinaansii qofa osoo hin taane michoota biyyoota Itoophiyaatti invest gochuu barbaadaniif dhaabbata bilisaa fi cimaa ta'e ijaaruu kan jedhu kaayyoo riiformichaati. Inni biroo dhaabbilee faayinaansii jiran gama diinagdeen akka fooyya'anii fi teeknooloojiin deeggaraman taasisuudha. Inni sadaffaan Itoophiyaa keessatti qabeenya investimentii keessa hin jirre gara gabaa dhaabbitti akka galan taasisuu fi sadarkaan ammoo investoroonni alaa gara biyyaatti dhufuun qabeenya isaanii gama gabaa dhaabbataan akka misoomsan gochuu qabna kan jedhuudha. Gama sadeeninuu bu'aa gaariin dhufeera. Riiformiin diinagdee gooroo hojii cichoominaan keessa galle ta'us damee hundaan bu'aan gaarii argameera. መንግስታችን ከትውልድ ባለው ጉድኝትና ከፍተኛ መሻት በድፍረት ገብቶበት አመርቂ ውጤት በሁሉም መስክ መጥቷል። በሁሉም መስክ ሂዲ ሃሮምሳ ጉዲቻ ኢትዮጵያ deeggarsaa fi liqii malee kutannoo fi cichoomina Itoophiyaanotaan kan ijaarame seenaa Itoophiyaanonni waloodhaan hojjetanidha jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. Daandiin qilleensaa Bishooftutti ijaarsisaa eegalame seenaa ijaarsa piroojeektii Itoophiyaa isaa jalqabaa ta'uu kan agarsiisu himu ministeerri muummee himanii jiru Heeraan Silashee. Itoophiyaatti piroojektonni gurguddoon diinagdeef misooma saffisiisan ijaaraman guddina diinagdee carraa hojii uumuu fi tajaajila hawaasaa fooyyessuuf gaheen isaanii olaanaadha. Piroojektonni kanneen akka hidhaanumsa guddicha Itoophiyaa, misoomni koriidarii magaalaaf baadiyyaa, warshaan xaa'oof boba'aa akkasumas daandiin qilleensaa Bishooftuu isaanii ijoodha. Mootummaan piroojektonni kunneen yeroo qabameef itti xumuruudhaan tajaajila hawaasaaf akka oolaniif hordoffiif deeggarsa cimaa taasisaa turu miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa ni kaasu. የአረንጓዴ አሻራ ስንዴ ልማት misoomni ashaaraa magariisaa misoomni maaddin dhalootaa fi biyyaaf misoomni koriidarii fi piroojektota biroo irratti hojiin hojjetaman kan nama ajaa'ibuu fi nama boonsudha. በጣም የሚደነቁና የሚያኮሩ ናቸው። ሀገራችን ኢትዮጵያ ግን
የትልቅ ታሪክ አርማ biyyi keenya Itoophiyaan seenaa guddaa kan qabdu fakkeenya Afrikaanota ta'uun ishee waan hin hafnedha. Kanaaf ammoo gumaachi keessan olaanaadha. Boru moototaa fi seenaa biyyattii keessatti seenaa boonsaa hojjettaniittu kanaaf isiniif fi mootummaa keessan nan dinqisiifadha. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad piroojektonni gurguddoon akka biyyaatti hojjetaman diinagdee biyyattii guddisuu bira darbee maqaa gaarii biyyaa ijaaruu keessatti qoonni isaa guddaadha jedhu. Keessumattuu hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaa cichoomina Itoophiyaanotaan kan ijaarame ta'uu ibsu. በህዳሴ ላይ አንድም ብር እርዳታ አንድም ብር ብድር ኢትዮጵያ አልወሰደችም። hidha haaromsaa irratti birrii tokkoyyuu deeggarsi ta'ee liqii hin fudhanne kutannoo gootota Itoophiyaatiin kanneen biyya keessaas ta'u biyya alaa jiran garaa jabaatanii kutannoodhaan waloon dhaabbachuudhaan piroojeektii ijaaramedha. Ta'us kanaan hin geenye Itoophiyaan hidha Afrikaa irraa tokkoffaa hojjenneerra waan ta'eef kan biraa nu barbaachisu hin jenne Afrikaa irraa sadaffaa kan ta'e ijaaraa jirra. ሌላ አያስፈልግም እኮ አላለችም ኢትዮጵያ። በአፍሪካ ሶስተኛ የሆነውን ኮይሻ እየገነባን ያለ ነው። Itti dabaluunis ministeerri muummee Abiyyi Ahimad piroojektonni biyyattiitti ijaaramanis ta'e ijaarsarra jiran biyyattii gara boqonnaa haaraatti kan ceesisudha jechuun ibsan. በርካታ ፕሮጀክቶች ይሰራሉ። Piroojeektiin hedduun ni hojjetamu. Piroojeektiin dhaabbataniiru. Piroojeektoonni gurguddoon hin jirani kan jedhameef garuu daandiin qilleensa Afrikaa irraa tokkoffaa ta'e Itoophiyaa keessatti ijaarsisaa eegaleera. Piroojeektii akka kanaa Itoophiyaan yaaddees hojjettees hin beektu. Hordoffii fi karoorrii fi raawwiin piroojeektii akkasumas hooggansaan Itoophiyaa bira darbee addunyaan iyyuu Itoophiyaa irraa barata. Guyyaa torba halkanii fi guyyaa mana isaarraa kan deemuuf piroojeektoonni eegalamanii osoo hin xumuramin akka hin hafneefidha. 7 ቀን ቀንና ማታ በየጥሻ ውስጥ የምንዞረው ፕሮጀክት ተጀምሮ ሳያልቅ እንዳይቆም ነው። Piroojektonni misoomaa biyyattii keessatti ijaaramaa jiran badhaadhina biyyattii mirkaneessuu bira darbee aadaa hojiis kan geeddare ta'uun ibsameera. Daawwattoota oduun keenyatti fee jira gara oduu gaggabaaboo qabnetti dabarra. Qaamoleen hanqina boba'aa uumuudhaan tasgabbii gabaa boba'aa dadhabsiisaa jiran qindoominaan irratti hojjechuun murteessaa ta'uu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasaawun Goofee himanii jiru. Boba'aa fi anniisaa wiirtuun dugdaa diinagdee biyyattii ta'uu hubatamee daldalli boba'aa kallattii seeraan akka raawwatamu qabu konfiraansii kaayyeeffate Adaamaa irratti taa'ameera. Konfiraansii kanarratti qooda fudhattoonni damichaa kan hirmaatan yoo ta'u badhaadhina biyyattii dhugoomsuu keessatti gaheen boba'aa olaanaa akka ta'e kan himan ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasaawun Goofee dhiyeessiin boba'aa yeroo ammaa kana waggaa 7 darban irraatii dachaadhaan dabaluusaas himanii jiru. Waggaan Itoophiyaan dhiyeessii boba'aa fi doolaara Ameerikaa biliyoona 700 ol akka baastus ibsanii jiru. Haa ta'u malee qaamoleen jaalala biyyaa fi uummataa hin qabne hanqina dhiyeessii boba'aa namtolchee irratti uumaa jiraachuu himanii jiru. Kana to'achuudhaafis qindoominni qaama maraa murteessaa ta'uu ibsaniiru. Konfiraansiin kunis rakkoo gama kanaan jiru furuu keessatti gahee guddaa akka qabu ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Geediyoon Ximootiyoos ministeera muummee Saawud Arabiyaa Feesal biin Faaraan al Saawud wajjin mari'atan. Mariin qondaaltota lamaanis walitti dhufeenya baroota dheeraa biyyoonni lamaan daran cimsuun haala danda'amu irratti xiyyeeffate ta'uun ibsamee jira. Kanaanis waltumsaa tarsiimaa damee siyaasaa fi diinagdeetiin qaban gara sadarkaa olaanaatti ceessuudhaa fi fedhii isaan agarsiisanii jiru. Kana malees dhimmoota nageenyaa fi tasgabbii naannoo Afrikaa bahaatti mari'achuun naannoo gaanfa Afrikaatti nageenya mirkaneessuun haala danda'amu irratti waliigaltee irra gahaniiru. Marii kanarratti Saawud Arabiyaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa Muktaar Kadir akkasumas daayirektoreetiin jeneraalii biyyoota bahaa giddu galeessaa Eeshiyaa Paasifiikii kan ta'an ambaasaadder Dawwaanoo Kadirii fi dippiloomaatonni biroo argamanii jiru. Guyyaan dubbisaa biyyaalessaa godina Baalee magaalaa Roobeetti sagantaa kitaabaa dubbisuu agarsiisa kitaabaa fi sagantaalee garaagaraatiin kabajamee jira. Kabaja guyyichaa irratti kan argaman hooggantuun Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa Aadde Jamilaa Simbirruu kitaaba dubbisuun sammuu qaruun hegeree dhalootaa kan ijaaru ta'uu ibsaniiru. Uummanni Oromoo saba guddaa aadaa, duudhaa fi safeeffannaa qabuun abbaa falaasama guddaatii kan jedhan Aadde Jamilaan dhaloonni har'aas kana bu'uura godhachuudhaan dubbisuu aadeffachuu qaroomina yeroon barbaadu gonfachuu akka qaban himanii jiru. Daayirektar olaantuu giddugala aadaa Oromoo Makkiyaa Jamaal gama isaaniitiin kabajni guyyaa kitaaba dubbisuu akka addunyaatti bara 1416 biyya Jarmaniitti eegaluu ibsuudhaan yeroo ammaa biyyoota hedduu keessatti waggaa waggaatiin kabajamaa jiraachuu eeranii jiru.
Itoophiyaattis waggoottan shanan darban kabajamaa jiraachuu ibsanii jiru. Kabajni guyyaa kitaaba dubbisuu tajaajila mana kitaabaa akka cimu taasisuun akkasumas dhaloota aadaa dubbisuu gabbifate jaarsa biyya keessatti tumsa horachuu danda'uu fi kaka'umsa jabaa ta'uu himaniiru. Sagantaa kanaanis kitaaba 5,000 ol bifa deeggarsaatiin walitti qabamuun manneen kitaabaa kan kennamu ta'uun eeramee jira. Kantiibaan magaalaa Roobee Diinoo Amin kitaaba dubbisuun dhaloota utubuu fi jijjiirama biyyaa kan milkeessu ta'uu ibsuudhaan kanaaf dhaloonni beekumsi bu'uuraa waan hunda ta'uu hubachuudhaan aadaa dubbisuu gabbifachuu akka qabu ibsaniiru jechuun biiroon koominikeeshinii Oromiyaa gabaasee jira. filannoo biyyaalessaa torbaffaadhaaf qophii addaasaa xumureera. Paartileen siyaasaa yaadawwan filannoo isaanii kan ittiin qoodan karaa qaroomeenis waltajjii irratti wal falman qabannee dhiyaanna. Itoophiyaan murtee ijoollee isheetiin ni miidhagdi. Boru murteessuudhaaf har'a yaaduu haa eegalu. Qophooftanii Odun daawwachaa jirtan TV Afaan Oromoo odeeffannoo biyya irraatii simbira gahaa jiramu odeeffannoo maddeen alaarraa arganne gabaabaatti dabarra. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dabalii taarifaa meeshaalee daldalaa Indiyaa irra kaa'anii turan hir'isuuf murteessuun isaanii ibsamee jira. Doonaald Tiraamp kanaan dura oomisha Indiyaa irratti dabalii taarifaa 50% kaa'uun isaanii ni yaadatama. Amma garuu dhimmicha irratti ministeera muummee Indiyaa Naareendiraa Moodii mari'achuun Indiyaan Raashiyaa irraa boba'aa bituudhaaf dhaabuuf waliigaltee irra waan gaameef daballiin taarifaa kun 18% akka gadi bu'u taasifameeraas jedhanii jiru. Akka waliigalaatti Indiyaan boba'aa Raashiyaa irraa bitaa turte dhaabuudhaan Ameerikaa fi Veenzuweelaa irraa kan bittu ta'uunis himamee jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhimma kana ilaalchisuun ergaa karaa miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin Indiyaa fi Ameerikaan daldala irratti waliin hojjechuudhaaf waliigaluu isaanii eeruun waliigaltee kanaanis Ameerikaan daballii taarifaa Indiyaa irra keessee turte 25% irraa gara 18% gadi buusuudhaaf murteessuu ishee ibsameera. Indiyaanis waliigaltee kanarratti hundaa'uudhaan oomishaalee anniisaa, teekinooloojii, qonnaa fi kanneen biroo doolaara Ameerikaa biliyoona 500 ol baasan Ameerikaa irraa akka bittus pirezidaanti Doonaald Tiraamp ibsanii jiru. Ministeerri muummee Indiyaa Naareendiraa Moodii gama isaaniitiin dhimmicha irratti pirezidaanti Tiraamp waliin mari'achuu isaaniitti gammaduu ibsuudhaan oomishoonni Indiyaa taarifa xiqqoo 18% gara Ameerikaatti akka ergaman mirkaneessaniiru. Daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa keenya kan sa'aatii 12 irraati kaasnee hanga ammaa simbiraan gahaatii turre guyyaa har'aa egaa sa'aatii kanatti xumuruudhaaf dirqamna. Sababni isaatis egaa guyyaa har'aa manni marii bakka bu'oota uummataa keessa raawwii hojii ji'oottan ja'an darbanii akka biyyaatti jiruu fi deebii miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa irraa ka'ee ministeerri muummichaa kennan irra deebiidhaan isaan biraan ga'uudhaaf qopheeffanneerra. Warreen jala darbeessi gaaffii adda addaatiin dhaggeeffatiin turan akka daawwatanii fi jenneeti. Kanaaf gabaabsineerra. Egaa bifti biyyaa har'a haga sa'aatii tokko qofaatti kan simbiraan ga'u ta'a jechuudha. Egaa odeeffannoo kana boodaatiif immoo odeeffannoo ispoortii kan simbira gahaa ta'u jechuudha. Dhimma beekta shoomee fi Taaddasaa Tarrafaa akkasumas ogeessota istiidiyoo mara wajjin bifa biyyaa marsaa tokkoffaa kana kan xumurreetoo jirra. Bakka jirtan halkan nagaa isiniif haa ta'u ispoortiin itti fufaa halkan gaarii. biyya alaatirraa Swift koodii baankii Awaash awwineetadhaan maallaqa gara biyyaatti hoo ergite. Baankiin Awaash immoo maamiltoota maallaqa biyya alaatii ergameef qusataniif dhala baankii idileetiin alatti dachaadhaan herreegaaf. Qabata hojii garaa garaatiin biyya alaa kan jiraattan hoo ta'e. Sharafa maallaqa biyya alaa gara herreega keessaniitti yoo galfattan dhala gammachiisaa ta'e akka argattan quba qabdu. Biyyuma keessa hoo jiraattanis galii keessan sharafa biyya alaatiin kan argattan hoo ta'e. Herreega baankii qabdanitti yookiin herreega haaraa banattanitti maallaqa galfachuu keessaniin faayidaalee hedduu argattu. Kana malees
baankiin Awaash. Itoophiyaatti bakka bu'aa addaa kan ittiin ta'e PayPaaliin dabalatee bakka buutota daddabarsa maallaqaa idil addunyaa baankii keenyaa waliin hojjetan jechuunis Western Union, MoneyGram, Dahabshin, Izramit, Doha Bank, Riyaa, Transfast akkasumas dhaabbilee maallaqa daddabarsitoota kanneen birootirraa maallaqa isiniif ergame damee baankii Awaash kamirraayyuu yoo fudhattanii fi yoo sharafattan sharafa maallaqaa hedduu ittiin argattu. Maallaqa biyya alaarraa isiniif ergame baankii Awaashitti sharafadhaa. Daran ittiin buufadhaa. Baankii Awaashin guddaa galateeffannaa akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa bifa biyyaatti irraa odeeffannoo ispoortii sa'aatii kanaa isinitti himna odeeffannoo ispoortii wajjin Annuuroo Amaanuti. Premier League Itoophiyaatiin taphoonni torbee 19ffaa boruurraa eegaluun kan taphatamani. Haaluma kanaan bor Finfinnee fi Adaamaatti taphoota lama kan taphatamani. Istaadiyeemii Finfinneetti sa'aatii 7irraa eegaluun kilabiin bulchiinsa magaalaa Shaggar Midragannat Shiree wajjin kan taphatu ta'a. Shaggar torbee 18ffaadhaan Machaaliin goolii 1-0 injifachuun isaa kan yaadatamudha. Machaal immoo boruma sa'aatii 10irraa eegaluun istaadiyeemii Finfinneetti Adiyaa Hosaanaa wajjin taphata. Istaadiyeemii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaatti ammoo sa'aatii 9 irraa eegaluun dursaan liigichaa Bunni Sidaamaa Itiyoo Elektiriik wajjin taphata. Sa'aatii 12 irraa eegaluun immoo Adaamaan Hawaasa wajjin murkiin taasisan ni eegama. Dorgommiin liigii tokkoffaa Oromiyaa Ramaddii A har'a magaalaa Nageellee Booranaatti eegalameera. Dorgommichi guyyaa har'aa istaadiyeemii Nageellee Booranaatti bakka keessummoonni garaagaraa argamanitti kan eegalame. Dorgommiin kun kilaboota 9 gidduutti dorgomamaa jiras jedhameera. Taltallee, Birbirsa Koojawaa, Balee, Madda Walaabuu, Waadaraa, Raayituu, Zuwaayii Dugdaa, Leemmoo fi Bilbiloo fi Qoreen kilaboota dorgommii kanarratti qooda fudhachaa jiran akka ta'an odeeffannoon Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa irraa arganne ni mul'isa. Oduu ispoortii biyya alaatiitti yoo dabarru ammoo tapha walakkaa xumuraa waancaa Kaaraabaa Ingilaandiin har'a galgala Arsenaal Cheelsii wajjin taphata. Tapha marsaa duraa 3-2 kan injifate Arsenaal erga waancaa Kaaraabaatiin shaampiyoonii ta'ee waggoonni 33 darbaniiti kan jiranii dabalata oduu kana hordofnee deebina. Akkuma waancaa Premier League Arsenaal erga waancaa League Cup yookaan immoo Kaaraabaa Ingilaandii injifatee waggoonni hedduu lakkaa'amaniiru. Kilabichi yeroo dhumaatiif dorgommichaan shaampiyoonii kan ta'e waggoota 33 dura Sheffield United injifachuun ture. Arsenaal ergasii yeroo hedduu tapha xumuraatiif darbuu danda'us shaampiyoonii garuu ta'uu hin dandeenye. Bara kana seenaa sana jijjiiruuf carraa kan argate kilabiin kaaba London har'a galgala sa'aatii 5 irraa eegaluudhaan tapha deebii walakkaa xumuraa waancaa Kaaraabaatiin Chelsea wajjin istaadiyeemii Emireetsitti taphata. Yeroo ammaa waancaa 4 injifachuuf daandii gaarii irra kan jiru Arsenaal tapha marsaa duraa torbee 2 dura istaadiyeemii Stamford Bridge irratti taphatame goolii 3-2 injifatee ture. Kilabichi tapha kana qixaan xumuraan tikeetii tapha xumuraa Wembileetti geggeeffamuu ni murata. Arsenaal waancaa Kaaraabaa kanaan walakkaa xumuraaf ga'uudhaaf Port Vale, Brighton fi Crystal Palace injifateera. Erga Enzo Maresca gaggeessee Liam Rosaniorii leenjuu eegalee kaka'umsa gaarii keessa kan jiru shaampiyooniin waancaa Kaaraabaa yeroo 5 Chelsean waggaa 2 booda dorgommichaan xumuraaf darbuuf dirqama har'a istaadiyeemii Emireetsitti Arsenaal injifachuu qaba. Chelsean erga leenjisaa haarawaan durfamuu eegalee taphoota dorgommiilee hundarrattuu taphate 7 keessaa 6 injifachuudhaan tokko qofaan mo'ame. Kilabiin tokkichi Chelsea injifates morkataa isaa irraa Arsenaal qofaadha. Injifannoon Champions League Awurooppaatiin dirreen ala Naappoolii irratti galmeessisee fi Premier Leagueedhaan goolii 2-0 durfamuu irraa ka'ee West Ham 3-2 ittiin injifate immoo kilabichi hamilee gaarii irra akka jiraatu isa taasiseera. Haa ta'uti Chelsean taphoota 10 darbaniin Arsenaal injifachuun itti ulfaateera. Carraan tapha xumuraatiif darbuu harka keenya jira kan jedhan leenjisaan Arsenaal Mikel Arteetan taphicha injifachuun yeroo addaa wajjin dabarsina jedhaniiru. Gitni isaanii Chelsea Liam Rosaniorii immoo Arsenaal erga waancaa injifatee waggoonni 5 fi walakkaan darbaniiru. Nutis tapha kana injifachuuf wanta dandeenyu hunda ni taasifna jedhaniiru. Odeeffannoo taphattoota wal qabateen gama Arsenaaliin Mikel Merino fi Max Daumaan tapha kanaan ala akka taayyoo mirkanaa'u Bukayo Sakaanis tapha kanaaf ga'uunsaa hin beekamne. Gama Chelseatiin Estivaa'oon rakkoo dhuunfaa isa mudateen Colwill, Adaribayo, Lavia fi Gittens immoo miidhamaan tapha kanaan ala ta'aniiru. Taphni garee lameenii galgala sa'aatii 5 irraa eegaluun istaadiyeemii Arsenaal Emirates irratti taphatama. Abbaan tapha kana injifatee tapha xumuraatiin waancaadhaaf abbaa tapha Manchester City fi Newcastle United injifate wajjin taphata.
fiifan adabbii raashaa irraa kaa'e kaasuu akka danda'u pirezidaantiin waldichaa Jaan Infaantinoon himanii jiru. Pirezidaantiin waldaa kubbaa miilaa addunyaa yookaan fiifaa Jaan Infaantinoon qoqqobbii kubbaa miilaa raashaa irra kaa'ame kaasuuf akka hojjetamuudha guyyaa irraa kan beeksisanii. Erga waraanni raashaa fi Yuukireen eegalee fiifaa fi UEF'n garee biyyaalessaa kubbaa miilaa akkasumas garee kilaboota raashiyaa dorgommii kubbaa miilaa hundarraayyuu dhorkaniiru. Haa ta'uutii qoqqobbiin kaa'ame bu'aa homaatuu fidaa wanta hin jirreef ka'uu akka qabuudha Infaantinoon kan dubbatanii. Dhorkan kaa'ame jijjiirama fiduurra jibba babal'iseera. Gareen dubartootaa fi dhiirota raashiyaa Awurooppaatti akka deebi'anii taphatan eeyyamamuu qaba jedhaniiru. Dhimmicha kan dhagan ministeerri ispoortii Yuukireen Maatvii Biidiyeeny yaadicha mormuudhaan itti gaafatamummaa malee yaada dubbatameedha jechuun qeeqaniiru. Seerii Itaaliitiin kaleessa Roomaa yoo mo'amu har'a immoo AC Miilaan tapha isaanii taphata. Kaleessa liigichaa Roomaan dirree isaatiin ala Udinizee wajjin taphachuudhaan goolii 1-0 kan mo'ame. Taphoonni torbee 23ffaa Seerii Itaalii har'a galgala yoo xumuraman immoo AC Miilaan dirree isaatiin ala Udinizee wajjin kan taphatu. Erga barri 2026 seenee Miilaan qabxii hedduu gatus yeroo ammaa morkataa cimaa waancaa Seerii ta'uu danda'eera. Kilabichi kan torbee darbe Roomaa wajjin tokko tapha dabalatee taphoota Seerii 21 hin mo'amne. Tapha marsaa duraa kilaboonni kunneen lamaan San Siirootti taphatan kan injifate AC Miilaan tapha kana injifannaan garaagarummaa dursaa liigichaa Inter Miilaan wajjin qabu qabxii 5tti dhiphisa. Xumura irratti immoo waancaa Kooppaa Deelaaree Ispeeniin har'a Baarseloonaan Abaakaatee wajjin taphata. Tapha nuusa xumuraa waancaa Kooppaa Deelaaree Ispeeniin Baarseloonaan galgala sa'aatii 5 eegaluudhaan dirree isaatiin ala kan taphatu. Kilabni liigii Ispeen lammaffaa keessa jiru Abaakaateen marsaa mo'atanii darbootiin Real Madridin goolii 3-2 injifachuun isaa kan yaadatamudha. Baarseloonaan kanaan dura yeroo 10 kilaba kana wajjin kan taphate yogguu ta'u torbaan injifachuudhaan tokko qofaan mo'ame. Kooppaa Deelaaree Ispeeniin bor ammoo Alaves Real Sociedad wajjin, Valenciaan immoo Atleetik kilaba wajjin taphata. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoon ispoortii bifa biyyaatiif qopheeffanne kama gammaatti daawwattaniidha sagantaalee keenyaaf wajjin yeroo gaarii dabarsaa. Bilbila akkanaa akkamittiin argadha? Akkan hin bitanne harkaan na gabaabbate. Odeeffannoo barbaachisu buufachuuf bilbilli ismaartii baay'ee barbaachisa. Bituun ammoo humna barataan tasumaan danda'ama. Bilbilli ismaartii waa hunda mijeessa. Yoo humni hin jiraatiin maaltu ta'a? Rakkinichi teelee birriin furameera. Bu'uuratti fayyadamaa fi maammilummaa keessaniin bittaan kafaltii yeroo dheeraan mijateera. Isinirraa kan eegamu teelebir super aappiin yookaan mallattoo urjii 127 mallattoo riqichaan divaayis faayinaansingii filattanii galmaa'uu fi gara giddugala kenna tajaajila Itiyoo Telekoomitti gortanii bilbila ismaartii jaallattan filachuu. Kafaltii isaaf hin yaadda'inaa. Akka filannoo keessanitti baatii ja'atti yookaan immoo waggaa tokko keessatti ji'atti qarshii 959 eegalee bilbila keessanitti fayyadamaa suuta kafaluu dandeessu. Samsung Galaxy A26, Samsung Galaxy A16, ZTE A34, ZTE Blade, Tecno Pop 10, ITL A50. Kafaltii yeroo dheeraan bilbila ismaartii qabaadhaa. Itiyoo Telekoom, baankii Siinqee fi baankii Awaash waliin. لبيك اللهم لبيك tajaajila baankii dhalarraa bilisaa guutuu seerota shari'aa bu'uureeffatee Siinqee isaan kennuun fedhii maamiltoota isaa guutuuf kutannoon kan hojjetu baankiin Siinqee kaffaltii imala hajji keessaniif tajaajila saffisaa ta'e isinii kennuuf qophii guutuun isin eegaa jira. Baankiin keenya kaffaltii imala hajji 1447ffaa keessan giddugala galmee manni maree islaamummaa Itiyoophiyaa qopheessetti argamuun galmee erga raawwattanii booda lakkoofsa mirkaneessaa isiniif kenname qabachuun damee baankii Siinqee isinitti dhiyoo jirutti goruun haala si'ataan kaffaluu akka dandeessan gammachuu guddaan ibsina. Baankii Siinqee tokkummaan gara milkaa'inaatti. Nyaanni nama maraa. Dhaabni kun siif dhaabame.
laphee kun nama qote. Ijoollee kudha tokko akkasitti hojjetanii guddisanii ree? Ilmaan isaanii barsiisanii. Akkanatti miidhagu. Biyya Oromoo biyya namaan taatu. Hanga kana kan gadi fageessine hanga qorii bira ga'utti. Aannan bayi shifaa gurguddaa ta'i waanyoo dhagaa ta'i. አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ እንዲሁም የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት ላለፉት 6 ዓመታት